Afura qulqullu siin ala namni tokko mana kana keessa hin deddeebiin. Nu gargaara. Daa'ima jalqabarratti waa'ee daa'imaan isinitti madhata. Egaa Waaqayyo nu gargaareera kallattii hundumaatiin nu wajjiniin ta'e kaleessas dachee kan irratti egaa Waaqayyo hojii gurguddaa hojjechaa tureera mandara jal'ootaa diigaa tureera har'as namni tokko ibidda fudhatee gala. Oolchaa Waaqayyo namaa godhu iddoo kana geenyee raawwannee waan xinnaa nutti fakkaata karra keenya nagaatti daa'ima keenya nagaatti ennaa gallu Waaqayyo misgaanaa argatu. Waaqayyo dhalee raawwatee kan nuu kenne Waaqayyo utubaa sibiilaa nuu godhe gorora isaa ibidda nuu godhe kan nuu kenne diina meeqa ittiin ofirraa cabsine lubbuu dheeraa fi jireenya bara baraatti gooftaa Yesuus Kiristoos naan jiru nuu jecha halkanii guyyaata Waaqatti bo'ee dhangala'ee lubbuu keenya dhaabbatee nuu bite kana naa eebbifadhaafi. Kana waan ta'eef torban lamaan hojii dureen gaddaa kana iddoo kana dhufnee raawwannee namoonni illee as jirtan beekuu dandeessu. Dibanni kuni suura isaanii qaba dibata haaraadha suurri suni haaraadha lafa fudhadhaa. Warri immoo fedhii hin qabne dirqama hin qabdanii jedhanii raawwatanii hafuura isaaniitti baafatanii horii dhibamee fi daa'ima dhibameetti amantaa guutuu laphee keessa Waaqattoo cabsitanii qaba keechaa fi salphina keessa Yesuus isin baasa waan ta'eef galaatootti naqaa jedhan dibata isa fuudhee galee tanan guyyaa qotaa oolee waan nama baasa nama bite gooftaan horii qambaraati qambara malee hin jiraatan karra malee oolan hin galan ulfina hin qabnu qotaa oolee innaan galuu goondaan qe'ee fudhateera waggaa arfanarraa naman erga waggaa arfanarraati qe'ee kootti argeen beeku waan ayyakkillee beeku waan Waaqa gaddisiisa innaan dhufu inni qe'ee fudhate qotiyoon lafa dhaye tol maali qotiyoon qotaa oole maal ta'e lafa dhaye jedhee raawwadhee tan ani jara kana hundaa dibata keetti nammo waa'een itti naqe yoon itti naqu goondaan akkuma nama baqatu dallaa duubaan akka nama cabsee dheechuu garagale qotiyoo keessa qotaa oolee dhufee raawwadhee tanan hin kufe dallaadhuma keessatti innaan inni kufuun dhaabbadhuun dhabe qotiyoon kiyyas duudhaafi kuni bineentii wayiif natti deebite waggaa afuritti natti hin deebine dibata naa fidaa Yesuus jedheen dibata san goondaatti naqee raawwadhee tanan innaa goondaan anumarra yaaluu kakoorra duraan kan na nyaatu na dhiisee narra yaa achumaan dudda dubatti innaan galuu qotiyoon
inu kame innaa ukamu akka oota hoolaa jira keessuma utaan garaa keessa naa galateeffadha. Eebba isin nyaachuuf jettan bineensitti ergame isin jalaa kutuuf jedhu billaa waaqayyo isin biraa kuteera. Rukuteera maqaa Yesuusiin. Rukuteera maqaa Yesuusiin. Rukuteera maqaa Yesuusiin. Hirrikisa namaan galu waa'een Kiristoos qonnaa qotisa qotachuuf jecha fudhannee galleedha. Yeroo isaan akkuma beekamu hafuura mooraa kana isin irraa haguutu. Mee sagalee guddaadhaan narratti hin hojjetu jedha. Humna maqaa Yesuusiin sirratti hin hojjetu. Galateeffadhaa waaqayyoodhaan. Esh nooraa. Ammas immoo dawallee ani miseejii walii baaseen beeku kaleessa ergannaan daa'ima ergatteedhe daa'ima maalaan ergadhaan maal gochuu fuudhe yaaduma wallaalaa na gootanii yoo na dhoowwattan na baadhe Yesuus Kiristoos naaf haa fuudhu inni dubbachuu danda'u. Kan sangaa xumurame mitiire kan madaabaraati dhagaa keessanii alkool kaafadhaa kaashi waa jedhu dafqa keessan kallattii kamiin iyyuu jalloon hin nyaatan. Ana mana micha jallaa dhachaan jiru. Wanta sin xaartan maqaa Yesuus Kiristoos sobaa jalloon hin nyaatin. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ameen. Waaqayyoonni nu gargaaree lola dhokataaf lola mul'ataa nu lolee warra galataa nu taasiseef galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyoonni warra galataa nu taasise galanni isaaf haa ta'u. Waaqayyo maqaan isaa haa eebbifamu. Dhugaa baatiin koo guyyaa gaafa qadaamee isaa sanbatatti bari'u ture. Halkanii naabjuu tokko naabjoodha ture. Sareen naariiteetu miila koo lamaan jidduu na baate. Kana booda saatuma sanatti ciniinnaadhaan na qabee samoona baqa siruma of hin beeku jechuudha. Kulaalitiin na dhukkubaa duddi na dhukkubaa olin jedhuu gadin jedhu. Kana caalaa baay'ee na dhukkubsachaa ture. Baazawwee nan lolasii nan lolamasi. Nan lolasii nan lolamasi. Nan lolas jedha. Nan lolamas jedha. Akkas jechuun maal jechuudha beektu waaqayyoon kan eeggatan hundi isaanii hin aareeffamu. Akka joo biraas hin ta'u qoochoo itti tolfama. Hin lolamu garuu hin mo'amani. Nan lolama malee hin mo'amu jedha. Eshi. Ji'a lamaan duraa keessaa halkanni obboleessi tokko dhukkubsatee dhufe. Dhufee mana yaalaa deemii jedhaniini mana yaalaa deemii ambobuii achitti hin fayyitaa jedhaniin mana yaalaan deemtu waldaa kana si geessinee asumatti fayyitaa bulinu bira jennee biratti qabne turre. Kana booda galgala sanaa qadaameedha kun hin kadhannaaf turre hanga saatii 7tti kadhachaa turre. Kana booda halkan sanas kadhannaa sana xumuree booda gixxim godhee mana qabe dugda koos na qabe miila koos na qabe jechuudha. Kana caalaa baay'een dhukkubsadhe kadhannaa sana xumuree sanbata jabaadhema waldaa kana dhufee natti cime dugda kana na dhukkubaa marrimaanis na dhukkubaa kun egaa hojii keetii dhiisi waaqayyo koona irratti sinniisu jedhee matti fokkoreen callise kadhachuus hin danda'uun ture. Achumaanii booda sitti namni waaqayyo sagalee baasanii zayitiin dibataas mana jira isas dibadhee nan fayyee isa waanan dhugaa hin baaneef deebi'ee natti deebi'ee jechuudha kun. Dhengadda gaafa wiixataa jechuudha. Baay'een kadhadha ture naannoo saatii 2 bakka tokkotti jilbeeffadheen salliyaa ture. Kana booda achuma gaafan ka'u baay'een kanan qorame baay'een na dhukkube samoona kana kanumaan lolamaa turre. Waaqayyo immoo sana lolaa ture narratti dhiisne galanni guddaan isaaf haa ta'u. Hin lolamna garuu mo'amnu gooftaadha Yesuus. Kana booda zayitii dibataatu mana jira. Gaafa maksanyoo nan dhufe sagantaa kana saatii meeqattan dhufa saatii 6 dhufe as ga'uu dadhabeetan duuba sanan taa'ee gaafan duuba sana taa'u sagantaa sin xumurree dafeen bahe dadhabeera waanan ta'eef waaqayyo hojii isaa sin hojjetaa nama isaa kanas fidaa hin rakkisu jedhee dhiisee bahe. Kana booda zayitiin dibataa mana jira garaa koottis nan dhugee bakka na dhukkubuttis nan dibadhe. Guyyaa tokko walakkaa kan ta'u olla deebisiisee kana booda marrimaan koo keessi hin qullaa'ee nyaachuus hin danda'uun ture na nyaadhee garaa kee keessaa bahe guyyaa tokkoof walakkaa soolee na deebisiisa numa na keessaa ba'a jechuudha. Amma eddasii na nyaadhasii nan dhugasii si keessaa baheera galateeffadhaa waaqayyoodhaan ameen. Eessaa fiddan
Addis Ababaadha. Maal ta'e? Tilaa inni gooftaa beekaa? Dhugaa moo? Wayyeeyye. Garaan Waaqayyoo gaddee jira. Maal ta'a? Obboleettiin waa'ee abbaa manaa keetii fi waa'ee ijoollee kee dhugaa baatee keessa jirtu kootu dhugaa ba'i. Waa'ee ijoollee keetii fi waa'ee abbaa manaa kan dhugaa baate keessatti kan natti himte jechuudha. Kadhannamee fuula kadhataa keessa taanetu Waaqayyoodhaani kadhanna gooftaa kana. Dubbadhaa Waaqayyoodhaan galateeffadhaa. Waaqayyoodhaan natti dubbadhu jedhaanii Waaqayyoodhaan kallattii kamiin iyyuu natti dubbadhu. Kottu sin barbaadadhaanii Waaqayyoon kallattii garaa garaatiin Waaqayyoo in hojjeta in dubbata waan ta'eef na biran darbin jedhaanii Waaqayyoodhaan. Sin barbaada ganama kana dhaan koo eekkamu gaaffiin koo deebii argatu. Kottu jedhaanii Waaqayyoon jireenya keessan irratti waamaa harki Waaqayyoo akkasiin dhufu. Karaa faarfannaatiin karaa dubbii sagalee isaatiin Waaqayyo akka hidhaa kee hiiku Waaqayyoodhaan na biran darbin jedhaanii Waaqayyoon ofirratti waama. Kottu kallattii hundumaatiin siif hin danda'ama ba'a kun irraa buusidhaanii Waaqayyoodhaan. Harki kee naaf haa dhufu jedhaanii namoonni gaaffii garaa garaa qabatanii addana teessan Waaqayyoodhaan ofirratti waama. Kottuudhaanii Waaqayyoon ofirratti waama. Haleluuyaa hin dhufa Waaqayyo. Si gargaara harki Waaqayyoo si gargaara. Waaqayyo hidhaa kee hiika. Si biran darbu Waaqayyo na biran darbiin kottuudhaanii Waaqayyoodhaan. Gaaffii garaa garaa qabatanii kan jirtan harka Waaqayyoo humna Waaqayyoo ofirratti waama. Waaqayyo laphee kee akka argatu Waaqayyo jireenya kee akka argatu harki Waaqayyoo akka si biran dabarree of biran dabarsiinu Waaqayyoodhaan. Kottu Waaqayyo sin barbaada. Dhimma kootti naaf bu'i darbi. Seenaa koo geeddarii darbi. Waa'ee jireenya koo ganama kana maal dubbatta? Ba'aan irra jiru kottu narraa fuudhi. Waamaaf irratti harka Waaqayyoo hin dhufa Waaqayyo si gargaaruudhaaf. Hidhaa kee hiikuudhaa Waaqayyo hin dhufa. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Waami Waaqayyoodhaan. Kottu dhini Waaqayyoodhaan. Waaqayyo ganama kana seenaa kee akka aaressu Waaqayyo jireenya kee akka aaressu. Fayyina fooniif hafuuraa Waaqayyo jireenya keef akka laatu Waaqayyoodhaan ofirratti waami. Waaqayyoodhaan ofirratti waami. Na biran darbini Waaqayyo sin barbaada ganama kana. Harki kee naaf haa dhufuudhaanii Waaqayyoodhaan. Ijji koo gara kee ilaalaa hin barree maddii ormootaa baay'ee yeellee beekaa ilaalee garagaarotaa. Abbaa koo ijji koo gara kee ilaalaa hin barree maddii ormootaa baay'ee yeellee beekaa ilaalee garagaarotaa. Ijji koo gara kee ilaalaa hin barree maddii ormootaa waan baay'ee yeellee beekaa ilaalee garagaarotaa. Harka koo sitti ol fudhadhee
gargaarsaaf sittaan walwaa. Abbaa koo gannaa jedhimee yaaddoo koo sitti obbaafadha. Eenyu naan beekaa kan biraa si harkaa nyaadhee bareera. Akka jaalattee na godhi harka kee irratti of gateera. Eenyu naan beekaa kan biraa si harkaa nyaadhee bareera. Akka jaalattee na godhi harka kee irratti of gateera. Abbaa koo iji koo gara kee ilaala hin barree maddii Oromooti. Baay'ee yeellee beekaa ilaalee garagaa. Harka koo sitti ol fudhadhee gargaarsaaf sitta. Abbaa koo gannaa jedhimee yaaddoo koo sitti obbaafadha. Eenyu naan beekaa kan biraa si harkaa nyaadhee bareera. Akka jaalattee na godhi harka kee. Oo Yesuus Yesuus biraan darbu Waaqayyo. Harka koo sitti ol fudhadhe gargaarsaaf sittaan walwaadha. Abbaa koo gannaa jedhimee yaaddoo koo sitti obbaafadha. Eenyu naan beekaa kan biraa si harkaa nyaadhee bareera. Akka jaalattee na godhi harka kee irratti of gateera. Yesus Yesus mee waamii Waaqayyoodhaan jireenya kee irratti Waaqayyo si gatu. Ganama kana Waaqayyo si biraan darba harka kee qaba Waaqayyo. Si gargaara Waaqayyo hidhaa kee hiikaa Waaqayyo. Haleluuyaa Yesus. Yesus Yesus ganama kana gooftaa kootu gidduu keenyatti argame dhiin Waaqayyoon. Hidhaan koo hiikkatu gaaffiin koo deebi'aa argatu Waaqayyo. Sin barbaada ganama kana ganama dhimmi kootti hojjetamu. Ganama seenaan kootti haareffamu naaf haa ta'uudhaan Waaqayyoodhaan. Mee Waaqayyoof galata guddaa harka keessa walitti buusaa. Waaqayyoof galata guddaa galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Ammayyoo Waaqayyoodhaan galateeffadhaa. Mucaa maalala? Kottu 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 Tilaw kottu dandeessee teessu dandeettaa isaan tuqee hin taa'u danda'e. Ofii keenya bajaajiidhaan fuunee mana isaatii baafnee amma kellaatti bajaajii nu geesse achirraa immoo konkolaataadhaan finnee gujjeedhaan finne. Gujjeedhaan fiddan. Ashaamee ilaala. Akka naan jedhee Waaqayyo utuu na duukaa deemu na biraa deebi'ee naan jedhe. Dhugaadha. Dhugaadha. Lafaatti deemu. Innisu. Jilbeenfadhu araara kadhadhu. Harka ol kaasa. Warra Waaqayyotti araarametu jireenyatti gala. Namni tokko amiina jedhu. Namni tokko amiina jedhu. Warri Waaqayyotti araarame jireenyatti galu. Ishee fidi. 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 Galanni siif haa ta'u. Araarri kee nama kanaaf haa ta'u. Ka'ii dhaabadhu. Akkasii na luka yaa Waaqayyo. Yaa Waaqayyo. Fuula keenyatti deeffadhu. Cubbuu koo naa dhiisi. Cubbuu koo naa dhiisi. Har'aa jalqabee. Har'aa jalqabee. Kanan si yakkee. Kanan si yakkee. Kanan si gaddisiise. Kanan si gaddisiise. Akkati naa dhiistu. Akkati naa dhiistu. Nana mana. Nana mana. Adabattee. Adabadhee. Rukuttee. Rukuttee. Waan na deebisteef. Waan na deebisteef. Sin galateeffadha. Sin galateeffadha. Ilaala. Amma nagarra maanaan waan inni natti dubbate naan amaneera namaa laan jedhe garooti. Amaneera jedhe. Namanne. Amanuu duwwaa miti itti jiraachuu amin jedha. Qoy eessa kee farra tochootu eessa kee irra tochootu gajjettee ol jettu. Kaleen kiyya kun nama dhukkubaa ture na waraana hafuura na kuta. Innaan olin jedhee sin danda'u dura morma gosa akkasii zoorfadha. Akkamiin zoorfattu? Gara kanatti zoorfadha. Meesni zoorfadhu. Ammoo. Hin jiramma.
Wangari male anabo yadaman qabdu isa dubbate waa'eeko atindagatu kanafunisu barakotansi waaqessu ammiyeeffadhe argeera isa tojjettu harkol kaasi in amantaa hidhaanii qameera hidhaanii qameera hidhaanii qameera hidhaanii qameera amma wanti achi fuudhee ba'eef waaqayyo waan inni gochaa ture itti himnaan jedhe isin duratti haasa'uun bu'aan qabu gaafuma himatu hafuuramaanis keessaa amma garuu of danda'e noori gooftaan si haa eebbisu jabaadhu waaqayyo yaada sirraa qaba jabaadhu aha qoy Askai eenyu qabeesi fide isa qabeena isa baateena isaa fi bobboleessa keetti attaammana gaaf tokko ameen namichi waggaa 38 guutuu qarqara bishaanii sireetti irra ciisu gooftaa Yesuus akkana jedheen siree kee baatadhuuti gali maal kee baatadhuu gali jalqaba eenyu baatee dhaqe algaa baatee dhaqe gala'oo akka kana siifa ta'u maaloo amiin ijattu siifa ta'u siifa ta'u siifa ta'u siifa ta'u nama dhiiga maal kee baatadhuu deemi tila'uu baatamu beel ክብር ይገባል ኢየሱስ ክብር ይገባል በቃ ቻው akkas kuno namni kaku hojii diina godha daaku amiin jedha amiin jedha waa jedhu amiin jedhe malee hin ta'in inni hidhaa isaa hiike hidhaa kee hiikeera inni sarraa baala faannee sirraa baala faanneera goola baay'ee seenee eebbayyuu barbaacha har'a firkaan argee eebba daachaa daachaa dur kanaan turre seenaan ko hidhaa koo hiike Yesuus ko ol gubbaanaa dhufee hafuurrisa hiikamee naasee kaakunoo dubbiisa kamiin dhugaa ba'een isa kamiin ni isa dur kanaan turre seenaan ko hidhaa koo hiike Yesuus ko dur kanaan turre seenaan ko hidhaa koo cire Yesuus ko ol gubbaanaa dhufee hafuurrisa hiikamee naasee kaakunoo dubbiisa isa kamiin dubbadheen isa kamiin ni isa eessaa dhufte asuma tokko Alkolkas sirraa hiikama maqaa Yesuusiin akka qabamuu hin dandeenyetti hiikamtee gadhiifamta akka qabamuu hin dandeenyetti hiikamtee gadhiifamta mee hiikameen gadhiifama jedha kottu iyyaa kottu iyyaa kottu maal godha inni istu kottu ndochoy biraachas umnina dhufeera harkuma umnina dhufeera
Akas na ilal. Kadhachuu irratti afaan isiidha. Maal taatu? Kadhachuu irratti maal taatu? Afaan kee maal ta'a? Waan dubbatu walaaltee maal taatu? Raafta achumatti. Cabeera siin jira waaqayyo. Taa'e kanuma. Hin gadhiistu? Budaa. Tokko. Lama. Isa dua. Hei. Wanta baay'ee qabna waan siin galata kee malee maal siilaannu akkasin miilii awwaa jirtan nan beeka beekaananis dhaabbadhaanis saffettu kanaa ganaadhaan immoo achi asin baasamiin jedha. Waaqayyo gaariidha jedhame. Maa jettan? Waaqayyo akkasiin jedha nagaan sii kenna. Dhageesse? Maaliin jedhe? Kai. Maal ta'e? Kunoo qabeen jira. Maal ta'e? Neeta. Kottu nagaan sii kenna rinnaan jedhe waaqayyo. Nama si biraatiin nagaa kottu faltee fayyidee? Hin fayyidee? Sitti deebi'e moo? Kottu fiigaa. Daf. Daf. Meere gaalii kaleessa. Injir. Sammuun kee hoo? Fayyaa koo. Sittin deebiin. Amiin jarigaa. Amiin jarigaa. Amiin jarigaa. Mee warri kaleessa argitan himeeran akka qabamuu hin dandeenyetti hiikamtee gadhiifamta. Akka qabamuu hin dandeenyetti hiikamtee gadhiifamta. Mee namni tokko gadhiifamaa jedhu. Eda waan gaarii argite bulti. Miti? Anuma nagaan sii ta'eera. Ameen. Jedhame. Isti halleluyaa jedhame. Mucayyoo kana fidaa ishee suma eessa dhiitee jira? Amma na dhagaye sirriitti waan haasa'u hin dhagaye eessa dhiitee jira? Xiqqoon bakka kanarratti neetee jira. Amma abaduu? Abaduu? Iita kanatti amma bada. Maal isiniin jedhe? Iitoo kanatti amma buqqaa. Nama amaneef haa ta'u. Argansiisi. Argansiisi. Chaappaa seexan isirra kaa'e Yesuus irraa buqqisa. Chaappaa seexan isirra kaa'e Yesuus irraa buqqisa. Isti bayyeesu jedhame. Jedhamayyuu. Jedhamayyuu. Waaqayyo dhuma irratti Hafuura budaa tokko rukuta. maal gochuudhaaf? Inga nasnanna. Maal goona? Maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Nasuudha. Fettergine. Akkasii maal taatu? Akkasii maal taatu? Akkasii maal taatu? Akkashin duutu. Gisee sadii ni keessa. Bayi. Isanumaa keessaa bayi gara bitaaneef. Kwa Isa sim jelas. Ini lilchinam. Kot. Waan gaarii kot. Tu asoo dhawaddas. Jira? Hinjiru. Mere di jira? Hinjir. Jira? Hinjir. Isa dati. Nagatti xiqqaqummaa kootti. Xiqqaqummaa kootti naga. Haadhi keetiin mammaa si gala. Amma garuu haadhi keetiin hin dandeenye. Abbaa iddoo abbaa tabbaa naaf taate
Iddoo aadaa taara naaf taate lafan kufee achool na kaaste miila koo gaarotarra dhaabde fira kan dhabde sitti fakkaate malee fira qabdaati. Nama sirraa gore Yesuus sitti goreera. Nama sirraa gore Yesuus sitti goreera. Injiraatu kan jettu. Maan akkasee maal taatu barbaadde? Akkasee maal taatu? Gisee sadii sammuu kana gadhiisi keessaa baay'ee maqaa ishee tokko isa lamaa kana bichaadhe. Galateeffadhaa Waaqayyoodhaan. Waaqayyo akkasiin jedha. Ani hundumaan sii ta'an gaddisiin jedha. Har'aa jalqabee abjuudhaan si qortii, abjuudhaan qorama. Nama du'aa arge. Kanaaf yaaddu. Ergamaan dukkanaa kun sirraa rukutameera. Nagaan sii laatameera. Hin boo'illamee siin jedha Waaqayyo. Ciao. Akkam jirtu? Faarfannee wayya fakkaatadha. Ani akkuma duriin ta'e amiin jedha. Ishi. Egaa miiliin achi dhufa. Mee lafaa kaa'aati. Cabcab jaalala qabdaniifis ibsaa. Harkatti qabaa. Inni haala rakkisaa si oolchee jedhaani. Asiin si ga'e jedhaani. Waaqayyo galata haa fudhatu jedhaani. Noora asinis eebbifama. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Karaa nama kanaa garaan keenyas akka nama tokkotti gaddeera. Caba harka isaarra ga'eenii faarfannaa isaatiinis baay'ee namni hin eebbifamne hin jiru. Asirratti wanti naasa'u kallattii garaagaraa irras kan jirtanii obboleessa koo akka lafa kanatti affeeru kan godhe hafuura qulqulluudha yeroo hin jedhu isa beenneetu hin taane isa keessaa beenne isa keessaa immoo ittiin eebbifamneerra taa'ee itti faarfannaan humna dhabeedha yeroon kuni ani akkuma beekamu dhugaama jira haasa'u yoo ta'e mana caatiiti kan na baase faarfannaadha. Dur yeroo mana shiishaa teenyus utuma dhaggeeffannuu boonya faarfannaa baacaafaa kana addisuufaa kana namatti bu'a. Maqaa Yesuus Kiristoosiin faarfannaan keessan humna godhatu. Humna haa godhatu. Humna haa godhatu. Amma quufamu hin dubbanna amma isa ol kakaasuudhaan miti inni iyyuu hin jaallatu waan akkasii galgala galeessaatti kan wal agarree koo nama wajjin guddatee immoo ta'an hin quufamu. Waan bara isaa eebbisuu ani gaa abbaan dhufees manuma kootti galee naa wajjin bula malee hoteelas hin bulchu amiin jedha. Suma nyaatee tajaajilee gala amiin jedha. Yoo ta'u baate immoo akka jedhe immoo hin kuta. Anis hin jaalladhu naan jedhe inni kunis amiin jedha. Kanaaf dibata Waaqayyo nutti kaa'e nutti kenneen of tuulummaan nu barbaachisu. Si jaallata sabni kun. Baay'ee si jaallata. Egaa waan nyaattee waan dhiistu hin beektu hammi kun amma gaafati gadi baatu si fudhatee gala. Uummanni gincii jaalalaan beekama. Isinis warra Wallaggaa baga Waaqayyo nagaan isin fide. Amiin jedhaa fiiga. Jedhaa amiin. Akka jedhaa gaa. Jedhaa. Hin dhuftu jedhaani. Galateeffadhaa. Tole raajifadho santi deebisa simadhaate harka keessa walitti busaatu. Nagaan isiniif haa ta'u. Faarfataa miliyooniin jedhama. Yeroo darbe ji'a afuraffaa keessa harki koo baay'ee miidhamee tureef saalan. Naaf fayyaas jira. Akka carraa ta'e gaafa sanaa birriillee hin qabuun ture namootatu na gargaare naannoo birrii 80,000 olii finnee tun tokkotti dabalin namoonni na tumsanii yaalamee ba'ee sandumaa caalu fayyisuu Waaqayyootti guddaa garaan koo gammadeera. Xinnoo maayikii naan qabne malee fayyeera harkichi. Waa tokkoon jedhan turan yeroo miidhamee
Yaa Waaqayyoo ani miliyoon waggaa 70 jiraadheen biyya lafaarraa godaanaa. Maqaa keessa bara baraan jiraatuun balleessiniitii na fayyisii maqaa si badaa harki hojjeteennaa jechaan ture. Waaqayyo maqaa isaa eeggateera. Teessanii dhumana dhaggeeffattu faarfannaa kana yaadannaa qaba. Anaaree namni gargaarsa kee dagatu. Anaaree gooftaa koo. Anaaree namni karaa sirraa makfatu. Anaaree namni garaa sitti jabaatu. Anaaree namni wareega kee hambifatu. Gaatamaa jooraa firan qabne atu asiin nageesse. Gooftaa koo ani sin komadhu harki kee maal natti balleesse. Dadhabaa hiyyeessa humna hin qabne atu asiin nageesse. Gooftaa koo Yesuus sin komadhu harki kee maal natti balleesse. Jenne waaqessina anaaree namni gargaarsa kee dagatu. Anaaree gooftaa koo. Anaaree namni karaa sirraa makfatu. Anaaree namni garaa sitti jabaatu. Anaaree namni wareega kee hambifatu. Gaatamaa jooraa nama hin qabne atu asiin nageesse. Gooftaa koo maali sin komadhu harki kee maal natti balleesse. Jibbamaa jooraa karaa hin beekne atu asiin nageesse. Oolchaa koo lakki sin komadhu harki kee maal natti balleesse. Gaatamaa hiyyeessa humna hin qabne atu asiin nageesse. Ilaa oolchaa koo sin komadhu harki kee maal natti balleesse. Anaaree namni gargaarsa kee dagatu. Anaaree namni karaa sirraa makfatu. Anaaree namni garaa sitti jabaatu. Anaaree namni wareega kee hambifatu. Gaatamaa jooraa firan qabne atu asiin nageesse. Gooftaa koo Yesuus sin arrabsu harki kee maal natti balleesse. Dadhabaa jooraa karaa hin beekne ati asiin nageesse. Gooftaa koo maali sin komadhu harki kee maal natti balleesse. Nan beekaa ayyoomuun dagadhu oolmaa kee lafona. Ilaa garaan koo yooma abjootee beekaa ta'uuf nama yoona. Ilaa hirruu koo isa keessaaf alaa naaf danda'e harki kee. Ergatii jooraa nama goote naaf jiraare akki kee. Hirruu koo ilaa isa keessaaf alaa naaf danda'e harki kee. Ilaa ergatii
jooraa nama goote naaf jiraare akkike beenyaa kee isa si maalittuun jijjiiru waan jedhen baasa kanaanu fuula kee foqoqeen baasa wareega koo beenyaa kee sana isa si wareege maaliif anaan kaaksa gatii kee maalittuun jijjiiru waanan jedhen baasa kanaanu daa'imeetanii fuula kee foqoqeen baasa wareega koo ilaasuma naa dhaggeeffadha maal iddoo kee teenyuunan simadha ilaa maali ulfaadha maali oolmaa kee attamittan dagadha maali jiraadhe attamittan si haala maali Yesuus nyaadhee moo dhugeen si wallaala ilaa maali oolmaa kee attamittan dagadha maali silaa iddoo kee teenyuunan simadha maali iddoo kee teenyuunan simadha ilaa maali wallaala anaa jiraachuudhaaf abdii dhabee lafoonaa kee oolu jiruuf jireenya koo isa buukoon balleessa sammuutti na deebifte nan argeesi gara laafinaanii dallaa koo keessa oolu harka koon balleessa sammuutti na deebifte jiruuf jireenya koo isa wal cacaalaa toora naa qabachiifte ilaa utuutiin jirre ibsaafan of godha sammuutti na deebifte ilaa dhugaa jiru sittima jiruuf jireenya koo isa wal cacaalaa toora naa qabachiifte utuutiin jirre finyoofan of godha sammuutti na deebifte akka namni si beekutti miti an akka addaattan si beeka faana kee too gatamaa barbaada siin eenyuutu si qeeqa akka namni si beekutti miti an akka kee too jibbamaa barbaada siin eenyuutu si qeeqa karaa nama dabarsuu diderra deemaa gara koo dhufte lafa firritti nama arguyyuu miti laftatitti na fuute karaa nama dabarsuu diderra deemaa mana koo dhufte lafa namnitti nama arguyyuu miti laftatitti na fuute si'a tokko anaa jiraachuudhaaf abdii dhabee lafoonaa kee jiruuf jireenya koo isa wal cacaalaa toora naa qabachiifte isa wal cacaalaa toora naa qabachiifte utuu atiin jirre seenaa koon balleessa qalbiitti na deebifte ani isa beela'eetu nyaate mitiire isuma daaretu uffate mitiire isuma jooretu ani isa beela'eetu nyaate mitiire isuma daaretu uffate mitiire akkamittan sitti koorare akkamittan sitti koorare akkamittan sitti koorare beela'eetu nyaate mitiire isuma daaretu uffate mitiire la ani isa beela'eetu nyaate mitiire isuma daaretu uffate mitiire isuma jooretus ulfaate mitiire isa du'eetummoo jiraate mitiire akkamittan sitti koorare Yesus akka laare akkamittan sitti koorare
akkamittan sitti koorare akkamittan sitti koorare nama ta'een si wallaalare ያለ ነበሩ ይሄው ዛሬ ደግሞ ኢየሱስ ደርሶልኛል የነበሩት ቃየታሉ አመሰግናለሁ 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 ጌታዬ አመሰግናለሁ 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 ወዳጄ አመሰግናለሁ ላለፉት ዘመናት አለቀስኩ በጣም ሕይወቴን አይቼ አጥቻለሁ ሰላም ግን ያመንኩ አምላክ እንደተናገረ በቀጠሮው መጦ ሕይወቴን አማረ ምስክርነት አለኝ ምስክርነት ከፍ ከፍ ስላደረገኝ ጌታው ባለቂባ ምስክርነት አለኝ ምስክርነት ከፍ ከፍ ስላደረገኝ ጌታው ባለቂባ ከራብዱባ ከተሜና ስነካሰደው ኩፌ eenyu faattan si fakkeessa firroo si booddee dhufe kunuu gatii kee baasaare ammatuu si gugguufe kafana kooriyyaa iciitii qullaa koonaa dhoksite ifan argee karaa kee diina naa firoomsite amma warra afaan jiraadha hundaan na duroomse Amen, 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 amen. Karanduma katame nansinna kaseddo kufe. Enyu kotan sifake safro si bodde dufe. Amen, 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 amen. Kunu gati ke basare. Kafana kori yati kulla kona doksite. Ifanarge kakara ke ormana firomsite. Yarrafaan jiraadha hundaan duroomsite ila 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 hundumtuu darraa gorraani anattu situ gore nakka arraa kana miti madaa kootu siin qore maaliifan si dagadha anoo du'an siin oole jooraa namni irraa gore karaarraa jallifatu goototti addanaan nageesse garaan koo muda kemal dubbat namni gaafalli hammaate fira kaleessaan ta'u orma ta'eetu achi laala iyyan namaan naga'u utuu ati hin jiraanne jennuuni utuu ati hin jiraanne aniyyuu addanan waaqessinu meeshaa kana duukaa Nadiba milalchike biyya namni irraa goretti gorta qe'ee namni irraa goretti gorta dadhabaa humna hin qabne nama kabajaa goota Nadiba milalchike biyya namni irraa goretti gorta qe'ee namni irraa goretti gorta dadhabaa humna hin qabne nama kabajaa goota argeera jennu argeera jaalala kee naaf si gidduu dhugaan banne jira haala laaltee nan ganne akka fira sin jaalladhan komii qabu sirra argeera jennuun ammayyoo argeera jaalala kee naaf si gidduu dhugaan banne jira bara laaltee nan ganne akka fira Sinjalladhan komii qabu sirra mee Nadiba jennurra deebine ammayyuu Nadiba milalchike biyya namni irraa goretti gorta qe'ee namni irraa goretti gorta dadhabaa humna hin qabne nama kabajaa Nadiba jedhatiyyuu
nadhibaa bilaachi kee biyya namni irraa goretti gortaa ta'ee namni irraa goretti sanyii mana abbaa kooti dadhabaa humna hin qabne nama kabajaa koo argeera jennu argeera jaalala kee naafsi gidduu dhugaan banne jira haala laaftee nan ganne akka bira si jaalladhan komii qabu sirra argeera argeera jaalala kee naafsi gidduu dhugaan banne jira bara laaftee nan ganne akka bira si jaalladhan mee nadhiba jedhu gadi jenne mayyoo nadhibaa milaalchi kee biyya namni irraa goretti gortaa ta'ee namni irraa dadhabaa humna hin qabne nama kabaja nadhibaa milaalchi kee biyya namni irraa goretti gortaa ta'ee namni irraa dadhabaa humna hin qabne nama kabaja argeera jaalala kee naafsi gidduu dhugaan banne jira haala laaftee nan ganne akka fira si jaalladhan komii qabu sirra ilaa hundumtuu darraa gorraani anattuu situ gore akka har'aa kana miti maqaa kootu si qore maaliifan si dagadha anooduwa sinuun nama namni irraa goree karaa irraa jallifatu kunoo taddanaan nageesse garaan koo sin dagatu gargaaraa dhalayyeessaa mudaa kee maal dubbatu hundumtuu darraa gorraani anattuu situ goree akka har'aa kana miti madaa kootu si qoree maaliifan si dagadha anooduwa sinuun nama namni irraa goree nama namni irraa goree karaa irraa jallifatu kunoo kaaddanaan nageesse garaan koo sin ameen gargaaraa dhalayyeessaa karaa hundumaa gatameenna jennu karaa hundumaa gatameenna sinna kaase dookkufee eenyuuf akkan si fakkeessa firroo si booddee dhufe kunuu gatii kee baasa waaqessi kaafana kooriyaa dhiitii qullaa koonaa dhoksite ifan arge kaakaraa kee nama naaf hiroomsite har'arraa afaan jiraadha hundaan na duroomsite karaa hundumaa gatameenna sinna kaase dookkufee eenyu koottan si fakkeessa firroo si booddee dhufe kunuu gatii kee baasaare ammatuu si kaafana kooriyaa dhiitii qullaa koonaa dhoksite ifan arge kaakaraa kee orma naaf hiroomsite ammarraa afaan jiraadha hunda nadhiba jennu wal duukaa laalala nadhibaa milaalchi kee biyya namni irraa goretti dubbadee sagalee keessa baasaati qe'ee namni irraa goretti dadhabaa humna hin qabne nama kabajaa nadhiba jedhaa guddisaati nadhibaa milaalchi kee biyya namni irraa goretti gortaa qe'ee namni irraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne nama kabajaa argeera jennuuni argeera jaalala kee naafsi gidduu dhugaa banne jira haala laaftee nan ganne akka fira sin jaalladhan komii qabu sirra argeera jedhamayyoo argeera jaalala kee naafsi gidduu dhugaa banne jira bara laaftee nan ganne akka fira sin jaalladhan komii ilaa namni gaafaallee ammaate jennu namni gaafaallee ammaate akka kaleessaan ta'u orma ta'eetu achi laala iyyan namaan dhaga'u utuu atin jiraanne aniyyuu adda nan ga'u namni nabdadde na dhiise gaafa narraachi laale guyyaan natti dukkanoof naan gaafan mala wallaale naaf dirmatte kaa Yesuus koo fakkaataan kee jiraare namni gaafaallee ammaate akka kaleessaan ta'u
orma ta'eetu achi ilaala iyyan namaan naga'u amma tuwaatiin jiraanne aniyyuu addan namni nabdadde na dhiisee gaafa narraachi ilaale barri natti dukkanoof naan gaafan mala wallaale naaf dirmatte kaa Yesuus koo fakkaataan kee jiraare ammayyuu isa tokkorra deebinula namni gaafa liyamaate isa kaleessaan ta'u orma ta'eetu achi ilaala iyyan namaan naga'u utuu atoo jiraanne aniyyuu addanan ga'u firra nabdadde na dhiisee gaafa narraachi ilaale alli natti dukkanoof manni natti dukkanoof naan gaafan mala wallaale naaf dirmatte kaa Yesuus koo fakkaataan kee jiraare maqaa akkasii qabnan turre hundumti keenya ilmaan hiyyeessa Yesuustu qabee nu kaase doonu teenyu awwaara keessa dibaata ulfinaa nu diibe kan nu teessise tarree toloota inni namatti nu dabaale nuuf ulfaatu leenci golgoo maqaa akkasii qabnan turre hundumti keenya ilmaan hiyyeessa Yesuustu qabee nu kaase doonu ciifnu awwaara keessa dibaata ulfinaa nu diibe kan nu teessise tarree toloota inni namatti nu dabaale nuuf ulfaatu irra deebi'annu seenaa akkasii qabnan turre hundumti keenya ilmaan hiyyeessa Yesuustu qabee nu kaase doonu teenyu awwaara irra deebi'anna seenaa akkasii qabnan turre hundumti keenya ilmaan hiyyeessa Yesuustu qabee nu kaase doonu teenyu awwaara keessa dibaata ulfinaa nu diibe kan nu teessise tarree toloota inni namatti nu dabaale nuuf ila wayyaa akkasii qabnan turre hundumti keenya ilmaan hiyyeessa Yesuustu qabee nu kaase doonu teenyu ilaan bayyuu kophee akkasii qabnan turre hundumti keenya ilmaan hiyyeessa Yesuustu qabee nu kaase ilaan bayyuu bifa akkasii qabnan turre hundumti keenya ilmaan hiyyeessa Yesuustu qabee nu ila mana akkasii qabnan turre hundumti keenya Yesuustu qabee nu kaase doonu teenyu dibaata ulfinaa nu diibe kan nu teessise tarree toloota inni namatti nu dabaale ameen seenaa akkasii qabnan turre Yesuustu qabee nu kaase jari gurbaa seenaa akkasii qabnan turre ijjattu Yesuustu qabee nu kaase jari baano seenaa akkasii qabnan turre Yesuustu jari bifa akkasii qabnan turre hundumti keenya Yesuustu qabee nu kaase dibaata ulfinaa nu diibe kan nu teessise ilaabbo inni namatti nu dabaale dibaata ulfinaa nu diibe inni namatti nu dabaale maqaa akkasii qabnan hundumti keenya ilmaan hiyyeessa Yesuustu qabee seedooniti awwaara keessa seenaa akkasii qabnan turre hundumti keenya ilmaan Yesuustu qabee nu kaase dibaata ulfinaa nu diibe ilaa gurbaa inniina dibaata ulfinaa nu diibe inniina jiraare akkisa jiraare akkisa jiraare
koote bakoppeesse afaan isaa maatii waan gaarii baase isatti tollee daraaramuun koo qarree gaararraa dhaabe miila koo dursee dura koote bakoppeesse afaan isaa maatii waan gaarii baase isatti tollee bifa dhabuu koo qarree gaararraa ilaa lafa onaa koo marge isaan gaarii arge naabbaayisee araara akkasaaf kaakoo jennu kaakoo disaa akka bichaanisa kaakoo disaa akka jari kaakoo disaa akka dursee dura koote bakoppeesse afaan isaa maatii waan gaarii baase isatti tollee daraaramu koo qarree gaararraa dhaabe miila koo dursee dura koote bakoppeesse afaan mee qoy mee Yesuus gooftaadha ee warra kan darbee galu anqaldii keessan hin beeku dhiibnaan inni isa waraana barbaada nuyi akkanaan turre hundumti keenya yaa Waaqayyo kaamsharii tokko yaadadha ishee bara 2002 gooftaa kaamsharii namarraa lafa kaa'u gooftaa muunjalee keessaa nama kaasu maalitti goosu gurbaa waa tokko isiniin jedhee ta'a mucaa koo kana booddee si wajjin jiraachuu koo ani akka xiiqii mul'isa diinota kee raasee dhuma rarraaseeni hundeedhaan bubuqqisa mucaa koo kana booddee si wajjin jiraachuu koo ani akka xiiqii mul'isa diinota kee raasee dhuma rarraaseeni hundeedhaan bubuqqisa nama qabaa yeroo isaa kuudhe ati moo akka ibsaa mataa gaararraa mul'atuutti biyya hundaatti mul'atta ilaa nama manuuf utuuma diinonni kee lafa sitti dhiitaniitu akka dhiibbii guddatta hin guddatta ati hin guddatta hin guddatta ati hin guddatta ilaa Baloo! Karaan hin jirrerra sassaaqee si dabarseeni. Ila. Wuuy! Karaan hin jirrerra sassaaqee si dabarseeni. Ila. Tokko futuu si jibbanii kitilaan si eebbiseeni utuma hinaafamtuuni ittuma si furdisaa farda ormaaf fe'amettanii ol baasee si mul'isaa karaan hin jirrerra sassaaqee si dabarseeni ilaa abeet kanaaf utuu si jibbanii kitilaan si eebbiseeni utuma hinaafamtuuni ittuma si guddisaa farda ormaaf fe'amettanii ol baasee si mul'isaa ila diinotuma kee durattani haala sii mimmijeesseeni
du'a kee utuu eeganii dideesi jiraachiseenii. Nama manuuf ta'aa jira. Faana kee ariifachiisee ala sii dhiyeessa. Ilaa dhaggeeffadhu. Faana kee saffisiiseen ala sii dhiyeessa. Badiisa kee utuu eeganii ni boonsee si jiraachisa. Mucaa koo kana booddee si wajjin jiraachuu koo ani akka xiiqii mul'isa. Jira Yesus. Sin ijoollee leencaati. Ilaa. Jiraachuu koo ani akka xiiqii mul'isa. Diinota kee immoo raasee dhuma rarraaseeni hundeedhaan bubuqqisa. Ati immoo akka ibsaa mataa gaaraarraa mul'atuutti biyya hundaatti mul'ata. Ilaa utuu obbo Abaluunfaa lafa sitti dhiitaniitu akka dhiibbii guddata. Ati immoo akka ibsaa mataa gaaraarraa mul'atuutti biyya hundaatti mul'ata. Utuu adde Abaluunfaa lafa sitti dhiitaniitu akka dhiibbii guddata. Naan guddadha. Anaan guddadha. Naan guddadha. Anaan guddadha. Hin guddata. Monduuta. Hin guddata. Na duukaa jettu naan guddadha. Anaan guddadha. Naan guddadha. Anaan guddadha. Meeshaa duukaa sochii keessan bareechatanii kaka'u. Eewu. Wariif shabaa. Dhaggeetaachuu. Balaawu. Mucaa koo kana booddee si wajji jiraachuu koo ani akka xiiqii mul'isa. Diinota kee immoo raasee dhuma rarraaseeni hundeedhaan bubuqqisa. Ati immoo akka ibsaa mataa gaaraarraa mul'atuutti biyya hundaatti mul'ata. Utuuma diinonni kee lafa sitti dhiitaniitu akka dhiibbii guddata. Ilaala dhugaa naan guddadha. Anaan guddadha. Naan guddadha. Anaan guddadha. Naan guddadha. Naan guddadha. Mucaa koo kana booddee si wajji jiraachuu koo ani akka xiiqii mul'isa. Diinota kee immoo raasee dhuma rarraaseeni hundeedhaan bubuqqisa. Mucaa koo kana booddee si wajji jiraachuu koo ani akka xiiqii mul'isa. Diinota kee immoo raasee ati immoo akka ibsaa mataa gaaraarraa mul'atuutti biyya hundaatti mul'ata. Utuuma diinonni kee lafa sitti dhiitanii naan guddadha. Anaan guddadha. Naan guddadha. Anaan guddadha. Naan guddadha. Anaan guddadha. Balaawu. Guddadha. Mucaa koo kana booddee si wajji jiraachuu koo ani akka xiiqii hararar. Diinota kee immoo raasee dhuma rarraaseeni hundeedhaan bubuqqisa.
Akka ibsaa mataa gararra mul'atuutti biyya hundaatti ila utuma diinonni kee hin baddisii jedhaniitu akka dhiibbii guddata naan guddata ana jari gurbaa guddata ana jari oruma naan guddata naan guddata karaan hin jirre sassaageesi dabarseeni tokko futuusi jibbani kitilaansi eebbiseeni karaan hin jirre sassaageesi dabarseeni tokko futuusi jibbani kitilaansi eebbiseeni utuma inaafamtuun ittumaasi guddisa farda ormaaf fe'amettani ol baasee si mul'isa utuma inaafamtuun ittumaasi furdisa farda ormaaf fe'amettan ilaa gurbaa naa guddadha naa guddadha naa guddadha naa guddadha anaa guddadha naa guddadha anaa guddadha naa guddadha anaa guddadha ila dinootuma kee duratti haala sii mimmijeesseeni faana kee saffisiise haala sii dhiyeesseeni dinootuma kee duratti haala sii mimmijeesseeni faana kee saffisiise haala sii dhiyeesseeni utuma inaafamtuun ittu baase guddise ila kan caalu isa caaluuttani faana kee tarkaanfachiisa naa guddadha naa guddadha naa guddadha yaate mama hune korraa hunyine bakka daasilenye dasdasalenye yaate mama hune korraa hunyine ridasilenye dasdasalenye አይቻለው በጊጤ ላይ የኛ ኢየሱስ ብቻ ካፌ በላይ ሁሉም ገደቤ ለካ አለሁ የኛ ኢየሱስ ብቻ አቻይለሁ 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 ኢየሱስ ነው አይቻለሁ በምድር ላይ የኔ ኢየሱስ ብቻ ካፌ በላይ ሁሉም ገደቤ ለካ አለሁ የኛ ቅባት ብቻ አቻይለሁ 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 ኢየሱስ ነው አቻይ ባላው dideen guddadha mee dideen guddadha jedha namni tokko lutaalee dideen guddadha jedha namni tokko lutaalee dideen guddadha jedha waaqayyo akkasnaan jechaa jira waan guddina si dhowweessu si duraa rukuta ila namoota 23 harka ol qaabadha amma saatii kana ergamaan hafuura dukkanaa naan jedhe waaqayyo galan gaggalcha naan jedheera galan gaggalcha naan jedheera galan gaggalcha naan jedheera ilaamu danda'anii dhaabbatan qabee kan jiru hin iyyuu hin caraanu hin caraanu hin iyyuu budaa digimti tolkola
Hako kabada. Ol kabada. Ol kabada. Akkasnaan jedhe Waaqayyo waan guddina isaan namoota rukutanaa jedhe. Ol kabaddu qaama. Ol kabaddu. Sitti hojjetame. Maqaa keetti hojjetame. Dookumentii keetti hojjetame. Rifeensa mataa keetti hojjetame. Kan si rakkisu amma naabbatu. Ilaala kan kufuun. Hin kufu. Itti daggamame. Fidaa. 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 Fidaa hin guddatu. Fidaa. Paaspoortii qabee kan jiru. Fidaa. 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 Nagaa ishee qabee kan jiru. Fidaa. Fidaa. Gaa'ila ishee qabee kan jiru. Fidaa. Fidaa danda'anii naabatani. Hin guddatu naan jedhe. Itti tonoqqalamee kan jiru. Itti daggamamee kan jiru. Rifeensa mataatti hojjetamee kan jiru. Maqaa isaanii irra kan jiru. Ilaa ibidda fidaa. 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 Hin faarfattu kan jedhu. Hin tajaajiltu kan jedhu. Mana Waaqayyoo keessaa baaseera kan jedhu. Huutaa bageetaa bageessus. Huutaa. Isti bayyeessu jedhas. Jedha. Baasa. Jedha. Baasa. Jedha. Afura digimti. Afura tonkola. Afura buda. Afura tonkola. Afura digimti. Afura buda. Uta. Mastabakir. Tonkola. Nafse gadai. Digim. Mastabakir. Tonkola. Digim. Buda. Koi, olu taali hii kamera jalatti. Hallelujah. Misiraacho. Isti misiraacho jedha. Misiraacho. Jedha. Hakol kaasi. Dargaggeessa baay'ee kan qabe. Hojjetanii naman ta'an kan jedhu. Karaatti hambisa kan jedhu. Mana barumsaatti irratti kan hojjetame. Hakol kaasa. Hakol kaasi. Dabtarii irratti hojjetame kan jiru. Dabtarii irratti hojjetame kan jiru. Fidaa. Fidi. Maatii wajjin kan wal jibbisiisu. Huuxaa bageetaa baya. Afura zarii irraa dhufe. Ejjaa kan rakkisu. Noora. Iyyi keessa baya. Kaya. Gadhiisu. Afura jawweeti. Afura bineensa lala. Itti maratee jira. Dhiiga namaa dhangalaaseedhaani. Iyyi keessa fayyadamu. Tokko. Sagalee hundaa. Lafaa dhugdii keessaanin. Kaasi. Isti bayyeessu jedhaati. Kaa lafa kaa. Hundi keessa lafa kaa. Kaa lafa. Ol kaa lafa dhaa. Ol kaasa keessa. Harkol kaasa. Si kaachas. Kottu kun afura dhibba jaajata. Iyyeessu jedha. Mukabeeredha. Wal duukaa iyyaa. Isalumaa. Wada tilk እንዳትመለስ. ካሲ warri kun galmeen isaanii haara jedha olgalcha. Beenas. Maal gochuudhaaf? Miliyoon. Namni dibataa nama hin danqu. Argite namni dibataa maal hin godhu? Nama hin danqu. Namni dibataa qabne musitti kan galate. Natti dhagaa. Harka ol kaasi. Ofumaa namni odeessa malee ulfinni hin jiru dibata malee. Namni tokko amina jedhu baake.
yeroo obboleessi koo faarfatu danqaraa sin duraa jijjigu argeera. Jijjigeera. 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 Dhuftee dhugaa baata. Osoo gaafa obboleessi koo faarfate miliyoon faarfate sana waan akkasiin naa ta'e jetta. Maqaa Yesuusii siifaa ta'uuqa. Siifaa ta'uuqa. Siifaa ta'uuqa. Siifaa ta'uuqa. Siifaa ta'uuqa. Gaafa haalli hammaate akka kaleessaan ta'u. Namni gaafa haalli hammaate akka kaleessaan ta'u. Orma ta'eetu achi ilaala iyyan namaan dhaga'u. Utuu ati hin jiraanne qabeessaan naman ta'u. Gaardoo Dabaleera jedha. dabaleera. Ergaa kooti kun immoo dideen guddadha. Dhageesse dideen guddadha. Meessa nama si biraatiin dideen guddadha jedhin. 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 Utuu siin mormanii guddattaati. Dibati dabalaa deema. Humni dabalaa deema. Ayyaanni dabalaa deema. Gizee sadii keessa baay'ee uuje dalgami gadi keessaan baatu hojiiyyee nama guddaa Wada dilq nama si biraatiin dibanni koo edhiin uffata irrayyuu jira diin kottat immoo awwanaa baaji afuura mucaa kana xiqqoo fakkaatti ittiin fayyadama jedha waan isin dhibu halkan halkan fuudhee barrisa bofati ittiin morma rafteen bultu itta fayyadamadha galakisam loy Yesus jedhaati. Tokko isa dhumaa keessaa. Iji keessa baay'ee. Tokko. Madarashaa heed. Hiyoot akkam fayyitee taashii fayyitee xaaman jiru waan ibilisi si baaseera abjuutti rafteen bultu miti si fuudhee fiiga waraabee mindin nahu bofasti ari'ata hiyoot na ilaal fayyinisi mucayyoon kottu.
Tokko sagalee guddaa isanuma keessaa ba'i isanuma keessaa ba'i. Waan lafa keessa lafaa kaasanii. Isti as ilaalaa. Harka ol kaasaa. Waaqayyo hafuura bineensichaa si biraa rukuta. Kaas kan fidi kai lama kai. Iyyaa kai. Dabi iyyaa kai. Ora joon keessaa kana laala. Karaa sana bisadha. Man. Kaas lama. Kiristoosiin galateeffadhaa waaqayyoodha. Yesus maalidha? Meena nu gooftummaa Yesuus argitan. Waaqayyo budaa wara. Nama si biraa rakkaay. Harka rakkaay. Hin nyaatamtu maqaa Yesuus jedhiin. Harme kot. Gallakkisam. Harme. Gadhiisi. Iddoon kun maal ta'e? Maaltu dhiite? Yoom dhiite? Dhiiteera. Waa liqimsuu hin dandeessu. Gadan dabarse yoo jette maal ta'a? Afayyanii haadha kana kadhadheera amma immoo tuubboo isa cibee ajjeesuudha. Waaqayyo mu gidduun gala naan jedheera. Gidduu siifa galu Waaqayyo. Kottu harka kana qabi maqaa Yesuus. Maal gochuudhaaf fuuteeti? Maal gochuudhaaf fuute? Maal kalee sanatti dhuftee tumti. Halo? Manatti dhufteeti kalee sanatti gaddaa walana hidhaa dhufte kalee sanatti. Sumaaka. Ishee bira dhufta kaannaa ishiin kadhattu. Kaleessa sa'aatii 11 jammarte. Num sana dhuftee nu gubde gaa. Taatuma ishiin kadhattu dhufte gaa. Sa'aatii gara 12. 12 eessa jira? Mana jiramni maalan? Harka ol kaasi gaa. Waaqayyo ergamaa isaa ergee jalloota sirraa rukutu. Yeroo dhufee baqattanii? Maal baqanna ishiin hojimtuudhaan nutti jabaannaan immoo irraa baqanneeti akka ta'etti yuusaa dhufne. Akkamitti yuusaa dhufta meenatti? Jechaa dhufne moo duubota nuun jedhu. Akkamitti yuustu? Qarree ishiirra naannofne kaambeellaa kana. Maali samoona nan kuraa. Wanti nan hin godhin hin jiru. Wayyoo salphanneerra. Jenne kaleessayyuu. Kaleessa kaambeellichaa nu jenne. Maal jettan? Salphanneerra niitinis hin danda'amtu namichis hin danda'amnu neebban. Oi! Namichi inni qabu. Isuma ishii atitti kennite itti kennaa jiru. Yoo namichi. Ibidda keeti. Ibidda eenyu? Ibidda Yesuuse. Harka ol kaasa. Humna maqaa Yesuusin hin danda'amtoti. Namni tokko miina jedhu.
Mee ani hin danda'amu jedha. Kaleessa akka jedheeran akka hidhamuu hin dandeenyetti hiikamtee kana booddee mataa koo minaamini miti. Yoo rafte garuu sirra ba'a. Gaara gaafa haalli hammaate. Koy hojiirra jira. Cal jedhee achi ilaalaa iyyan namaan dhaga'u nadii ba'a milaalchi kee mana caatiitti gortee qabeessa achi fuuta. Nama du'aa beekamu jireenyaa fituu waamta. Argeera jaalala kee anaasi gidduu dhugaan banne jira. Achi ilaaltee narraan gorre takka akka firaa akkamittan si gadhiisee deema ka'a. Yoon jallisee dhiifa maqaa kun kan kooti yabaarfataa koo. Nadii maami ilaalchi kee jedhame. In ta'u nadii maami ilaalchi kee jedhame. Ishoo. Daddabaraa safara keessa caatii baatee deemu. Nama dibataa goota. Nama baay'ee nutu jiru nu dibe Yesuus. Gurguddoonni baay'ee nutu jirani nu waame Yesuus. Haleluuyaa! Haleluuyaa! Argee koy maayet Nuti faarfatteeti nu guggubdee mana isheetti galtee buna ishee dhugdee bidda maal jettee faarfatti immoo? akkana jetti nama. Nariba Yesuus jaalalli kee boolla gilee keessa nama baafto ol fuute garaa gubbaa nama dhabdeetti nutti fokkorti. Kan kee nariba Yesuus jaalalli kee Jettee buna danfetti. jetteeti. Kadhattee fooxaa ishii fudhattee dachaafattee jabaa caalu mootii caalu. Qawwee doomsu jetti jaali. Jaarti immoo. Koy isin immoo maal jettu? Nuun immoo jaartu mana naqarree kanarran teessu jenna. Nan taa jetti isheen. Isti nan ta'a malee jedha. Hin ta'u. Isti nan taareedha. Nan ta'a malee. Anaa kan safara gadhiisu rakkisaa gooti malee. Irkaddaa. Nan taare. Nan ta'a malee. Jedhi gaa irkadhu koori. Yeroo kana gaa rakkisaa kee jala waa gubee. Argeera jaalala kee. Naafsi gidduu. Argeera jaalala kee. Argeera. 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 Warra argitan. Meesin jaaladha jedha. Waggaaw. Akka gootu keessaa baata moo teessa? Mana ishees ijaartee fi dachaayyuutti dabaluuf kaate maal ta'u? Suma. Natu ijaareefi? Amma immoo ijaarratte ishiin Yesuusee goonnaatu muree ganaan soofaa galchaa itti nutti fokkorti. Ati rafi nammutu ciinkoon baasin mana ijaaraa jira iddoo kana. Harka ol kaasi. Warri amanan harka jallootaa deebisaanii ba'a. Himbaa. Biyyoo ishii fuunaan ishiin fofokkortee goondaatti nanne manatti. Birrii meeqan kaffalee bara? Ati immoo tola fayyisaatiin jetti maal kan faltaa hundumaan shalla. Gaaf tokko dhuftee kan naan jette mana ijaaradha naan jette. Maalan godhe deennaan?
Maal fa'aa qabdu? Ixaasa deemu ganaa immoo addisii dabaluuf ati 50 jajjee dhibban ijaarradha nun jettee nuti. Ani 50 jaje. Ishiin mataa ishiitiin 25 ijaarratte boru iftaan maraksiisu. Dhibbatte? Uwwii. Ani 50 jaarradhu naan dhibba itti harka ol kaasaa qaba. Maqaa Yesuusii wanti guddaa harka kee haa galu. Silaa ixicha qabnannaa naandanyaa bahe. Hiitaa? Hiitaa qabu barbaadan? Qaamnee ususnee ijaarte jedhu tarree galchite jedhu homaan an dandeessanii gaaraa dhufa jetti jaali. Eessaa dhufa? Ati yoo ishii kana oduun cuftee miqqanyaan cufte jamboolaa naa baata jette. Karaan inni kun dhabuu adde. Mucaasa tokko galchiteef silaasaas deebifte. Samoon ammoo daftaran jibbisiise. Yuusi keessa bayi. Ittootti. Yuusi keessa bayi. Akkuma nadatti dhufee nadhabettan yuusa kan. Akkasuma yuusa akkuma hidhaatti. Wuun jedhee uufuunaan jetti. Wuun jedhee yoo shishii jettellee jabaan qabatti jaa. Mee maal jetti dhuufu? Dhuufuu nuu baafte. Yeroo maal jetti? Ennaa nuni fokkoraa dhufne. Maal jetti singa? Dhuufuu deemimee fi hin taphatiin abbaa jabaan qaban hundi. Ayi nama amane harka kee ol kaasi. Maqaa Yesuus Kiristoosii wanti humna hin qabne sirraa rukutameera. Ishiinuu irra garaa kutattee dhufte. Yuusi keessa bayi bakka hingaa? Hingaa. Hingaa ammaan irra hingaa. Ishiinuu kaleessa hingaa bakka narraafuu qabdaa jettee tol deebite. Yuusi hin jedhe? Eeshi kana yuusamu. Isa kamiin? Ol jedhe na ilaalime? Maaloon danda'ee ilaalasa sana ilaaluun dadhabe. Isa kamiin? Hooxaaf kan beellaa qaxxaamursitee wangeela ishii fudhattee nutti fokkorti ajjire. Maal jettee fokkorti? Jabaa jabaa jaalu abbaa teenyu nu simmadaalu itti namna. Yuusi keessa bayi maqaa Yesuusii. Qabeeraniititti. Yuusi dhabi. Silaa qaaxan kenna kennadhe. Yuusi keessa bayi. Dadhabe. Itti bayi keessa bakka dhabi. Dadhabe. Tokko lama sadii. Tokko. Lama. Ciibsachuu. Argeera jaalala kee. Kayi harme kottu. Harme. Ani birrii sii kenne moo maqaa Yesuus ijaarratan sii jedhe. Maqaa Yesuus inni ijaarratan. Isa booddee ijaarrataniire. Meeqa sii afireemu? Bayeera? Bayeeraa fi. Ciao. Ciao. Hundumti kootuu fayyadu tokkichi koonji. Gaaf tokko akkasanaan jedhan dhufanii. Liqii wayii ture miti birrii 1000 sin gaafatee turan. 30. Utuu birrii nama harkaan fudhatiin 1000 himatan. 300 himatan. Iseen garuu birrii 1000 fudhatte 20 duwwaa fudhatan. Akkanaan jette jaartiin. Saba kana walitti naa buusisii narraa kaffalanii naan jennaan saba sin buusisiisu. Tura. Maalan godha? Maalan godha? Sirraan kaffala. Nan gaafadhe Waaqayyoon. Waaqayyo jalli naa itti murtaa'e